Si mana akkanaa isaan fiddan isin isaan galu na. Isaan baatee maaltu si dhukkubse immoo? Maaltu si dhukkubse immoo? Maali si sila? Maaliin si godhe? Harkaan si tuqee? Maal na goote kanti? Si yaadataa, si yaadatuu deemaa inni naan jechuu jirti. Inni si yaadataa akkana akkana naan jechuu jirti. Kanaaf si tumaa naan jette ammaaliif na tumaa dhiiga hunda narraa buusee hin jeeni na dhee nin funuune ture. Amma si yaadata. Jaartii naan jechaan waliin qabu. An jaartii teetii miti. Mee si bira dhaqu? Nan naqu waan. Ayyaati bara immoo. Eenyu yaadde isa? Ayyoo na yaaddu. Kanatti si gama si yaaddu. Xiqqishumallee. Ati mana arabaa ulaatti miidhu na iti. Arabni as ta'a lubbuu na baasuufi. Jireenya kiyya guutuu balleessitee fixxee amma deebitee arabni Jireenya akka kee na maaliin sirraa balleessinaa himu? Bakka nan dhaabbatu bakka nan dalagu na jala dhaabbatu. Bakka nan taa'utti na jala dhufti. Maqaddaan gittuu adeessu. Duuba maal inni naatti deemu haa jirchise geera. Akkam banaa gittuutti malee maqaddaan gittuu qabe. Waan bahe isaanii baay'ee mana arabaa nuti deeme isaanii gabbaa. Isaanii gabbaa. Gabboo waan tutte. Mana arabaa hin bira. Wallaahi du'ee hin dabra malee hin fuudhu hin jiru. Duuteetuma na garsiiste. Duuteetuma na garsiiste. Ala kana laal nama dhibba meeqaa eegaa ni beekta. Eessa? Akkana qawwee gad jaamtanii dhadhaabbatanii qarnaasaa guddaa kana lafa. Urarama. Boo takka si waraana jiru akka hin jiru. Akka ati maaliif du'eetti jifatu? An jiru teetiin falaa miree. Duuba. Kalaas as. Maaliif as na fiddee as na qixaatta mana arabaa keessa? Mee maaliif si godhe naa himi kasa? Mana arabaa mana ni ta'an. Eessa mana Fi arabaa dhuftee na miila kan hin deemtee anasitti si dhufe. Anatti mana arabaa dhufe. Eha. An si barbaadaan si dhufe bara. Si barbaadaan dhufeeras. Wanni asin na godhu jiru maali? Akkana na godhu jiru. Maaltu si dhukkubse immoo? Maali si sila? Maaliif si godhe? Harkaan si tuqee? Maal na goote kanti? An harkaan tuttuu himee. Mee isaanii baduu ammoo? Didaan isa bakka. Mee isaanii gabbaa? Waan jirtuun gara naa qaba. Mana arabaa? Wallaahi irra bana. Dirqama Irra bana hin deemu. hin deemu. Huccuu jiru sintu Huccuu jijjiirradhus asuma naaf mana arabaa keessa. Lees? huccuu suuqa jirti maal rakkoo Kun kan ofirraa qabu. Kaa Maaltu maaltu na jijjiisa uffata? Eenyu na jijjiisa? Meenyi. Hojii na gartu. Hojii na. Harka kiyya biiftuu takaa kan tanniiftu. Biiftuu. Maaliif na jijjiirta uffata? Bishaan keessa maaliif na keessa? Qaamee maqalas. Edda as bulleeti organama yaadatamaa. Irraan baasinni uffata. Baattuu irraan baasinni hin deeman. Namoonni na galchan. Karaa kana biyyeen na deemsa. Asiin galchuu bara karaa mana Karaa keessanii deemsa. Karaa mana deemsa. Awwaan karaa mana keessanii nan naqutuma. Bakka rifeensi ciratu siin geessa ni ciratta. Ni tatteenya. Jechaana asumatti qaba. Kan rifeensitti muratu na geessite. Rifeensa muratu. As deebi'ee as deebi'e. Maal kun mana abbaa keenya nu jala? Abbaan nu jala jira. Abbaa kan Karaa ni mul'atu. Ani qoosna ni deema. Edanuu as buluun keenya dirqama taatama. Akkam irra si hoyyate? Akkam irra si hoyyaan deeman? Deemee deemuu naa. Karaa deemtisa? Hin deema. Ayyoo Ambar jechuun ambar jirti. kophaa keessa na dhiiftee na bira jirta? Hayyu haasii babal'atu uffatu nu gabbaas mana arbaa beeksise dhiisin deemu gumaas ni bana. An deemu waa mana arabaa keessa ati na beekta. Sun beekaa ati Oromoodhaan Oromoon maal mana arbaa keessa godhe. Arabaan Nan beektuume an arabaa bas an arabaa afaan Oromoon hin bare malee. Nan beektuume Jarma. ee arabaa. Yoomirra. Nan beektuume Ati akka Oromoo taate sun beekaa arabaa miti. ati nan beektuu mire Akka ati Oromoo taate sun beekaa. maal akkatta kanaas nan beektu. Na rakkate meeqa deemu qaba. Karaa deemtuun beekta. Giizee tuute qofa hin qabu. Rafsi tolchuu Eessa rafa asirra rafa. ee Rafa. rafu maal tuute qaba. Si jalaa ka'uu ni rafta. Nana. Arabni jiru kottaa kaasa. Deemu mana. Ni deema inni gisee ijaan argan hundi ni deema ni deema hunda bakka dhaquuf hin beeknu isaa beeku. Eessa leettisa? Ashaan guyyaa gubuu mana siriittee si biraa deemtee yoom si kanne kijibni kana maa fidde guyyaa naa qoonqoo namaa si erga gisee hundi ganama naa paxar si galgala naa si yoom si kanne. Yoo maal argite? Yeroo hunda inni fatara sii fide. Ashaan ganama lafa kaatee dalagaa isii kutti. Akka busi dhiistee si bira deemtu hin jirtu. Duuba sanii kam godhan? Ha? Kam godhan? Taa'i na bira. Mana hayyee nu galchi mana galleetti. Mana bakka biraa gallu. Nama fayyuu gallu. Gallu mana keessanitti. Mana keessanii na tumtaame. Sintu mana keessa. Ganaa nan tuytu. Sintu mana keessa. Naas mana gallu. Na beektee sira. Sin beekne mana Oromoo mana Arabaa keessa sin geessu jechuudha. Ati intala Oromoo takkaame. Hin galu ani. Na beektaa nan beektuumi. Si jalan deemu tamaa. Kala si deemte. Eessa deemta? Eessa deemu? Hin galani. Eessa hin galachaa bakka gisee hunda. Dhabdee isa harkaan. Kan namoota yeroo namoota arban miti. Ibsa. Saree naan qixxee sun miti. Ibsa. Dhufteemi. Dhufteemi. Kalas ta'a. Ani si barbaadan dhufe malee ganda arabaa kana hin beeku. Eenyuun maaltu namti duuba baas? Duuba ani si barbaadan dhufe akkamitti dhufte naa hima haalmoo ta'e. Siin nafti gaa. Asii waa akkana dhaggodhu ni argama. Ani si barbaadan mana kana dhufe. Laal Siin nama naan jira waan mee. akka wargee mere. Siin naan jira waan akka wargee. Giseen mana keenya dhufu. Mana keessa giseen dhufu sama. Naan jira sii waan akka wargee. Sumbooti itti nagarre itti nagarre. Akkamitti hin argine? Waan xiqqaas hin qabanne boon. Sumbooti osoo hin taa'u arabtitti wanti targi. Arabtitti qabu. Arabtitti rastootti. Mee arabni nu bira. Baatota yaa arabni si fakkaate moo? Araba kan laalee wanti bishaan kan taa'etti wanti hin dhabne. Aboo isaan akkana kana. Yeroo arabaa jaarratee. Yeroo arabaa jaarratee. Arabni dhalaan isaanii dhiira bira hin beektu. Karee bas na bira teessoo akka ibsa. Sadi manaa baasii qabu. Sin dha'u naan jechaa na dha'u jirta arabmaa. Natti geejjibuun gaafa naasa dubbaara biraa. Hin jirtu haa arabni as. Arab hamtu jiru. Nastee tokko walitti. Mee isaan baate yaa arabti isaan ulaan hin jirtu mana kana keessa. Si mana akkanaa isaan dhufiddan isin isaan mana hin Isaan baate yaa. Isaan bareedu. Mee arabtittiin yoo jiraatte mana kana keessa isaan naa ergina as keessaa bu'uun kan hin jiru. Maal sa'aatii Duuba mana arabaa keessa na fiddee na ajjeesu arabni nama meeqa ajjeesa kan ittiin beektan. Yoo majjeessa. Araba dhalaan arabni nama meeqa ollee jaloo isaadhaan ajjeesan. Awween dhala arabaa ture. Arabaa ture. Dhalaan Oromoodhaa mana arabaa na itti ajjeesu. Akkam dhalaan Oromoo mana arabaa na itti dhiibu. Nina itti bakka dalagaa itti na bakka dalagaa bakka dalagaa itti itti Bakka dalagaa xiyyaa taate mee ulaan qabu manni. Ani asumatti si barbaada sun dhufu. Maal reefu akkana. Ha? Riimootaan na ofaa na fidee hanga ba'u kan jiru ati tasuma teessa. Umriitii guutuu. Jaartii bira dhaqu. Jaartiin an jechaan waliin qabu. An jaartii teetii miti. Beesii bira dhaqu. Nan naqu waan. Yaadii bira immoo. Eenyu addisa? Jaartii baasha. Ayyoon yaaddu. Maaltu si beekan si yaadu? Xiqqishumallee. Isa reete duuba. Itti isa qabu. Mee narraa mini amma narraa mini akkana naa dhufsi karaa nu fiddee na baase. Hin baasu. Baas gaa baas karaa nu baase. Baasu laala maanta hin baasu beekee. Ni raftu ta'aa. Ibsa. Si tolchuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma gartanii ibsaanii kun laal dheeyne geessee isii bira dawaa tokkoon akka inni adiidha wanti foolee wayii qaba. Itti qabii naan jette itti qabeetiin fidee dhufnee gisee jennullee xiqqishoo jaarsolleen narraa gabbaatee mana hedduu qaban jechuudha. Dooraalleen manallee dheeraadha bas dooraa afur moo shan fakkaate isillee narraa gabbaatee ibsaan akkuma agartan kanatti gisee inni san tuqe dawaa ciisa. Ani gaalaal aashaaniin heeruma je'een isin gammaddi hangana dawaa irraa qallaalesti irraa ni kaa'uma jettee turte. Awwannin irraa isiin irraa hiites irraa hiikuu baattes dawaa isaaniin fixaaf. Maaliif jennaan yoo feete irraa hiikte itti deebiste waan ta'eef ni fixaafi ni heeruma kan hin jeen anaashaa akka isiin dawaa itti godhuu dhiiftuuf. Ni yaadee xiqqishoo jennaani sanii amma gaa isiin hanganan dawaan kiyya naaf mijaa naaf milkaa'aa jee isin abdii qaba. Hangana keessa naaf milkaa'aa garuu kun naaf milkaa'uun ifaan ifatti naaf milkaa'aa naaf milkaa'aa jechuudha. Immoo Aashaan haa gammaddu wala gammaddee gadditee gammachuun isii san kara gaddaa harkaa deemuu teessi. Maal jennaan ibsaan immoo xiqqoo xiqqoo na yaadatu jira. Arrallee naan hin lolle. Garuu haan hin beekini malee keessin galchaa ganda arabaa si dhiisee hin deemuu jeeti akkana mana rakkatee tokko gortee naan jechuu jira. Ati Oromoodhaa keessin galchaa naan jechuu jira. Namni nama hin beekne rakkatuu fi ennaan hin kaate Oromoodhaa sin galchaa waan naan jechuu jiruuf jecha ani aashaa gaamma akka mana haraa walitti gabbaane alleen yoon gammadullee baadhe ganaadha garuu gammachuu tiyya xiqqoo booda nama agartanii isin jaa. Arraan tanaa mana sheekaa fideetiin ibsaan achi jira. Wanni si tumuu fi si yaadataa si yaadatuu deemaa inni naan jechuu jirti. Inni si yaadataa akkana akkana naan jechuu jirti. Kanaaf si tumaa naan jette ammaaliif na tumaa dhiiga hunda narraa buusee hin jeeni nadee nin funuune ture. Amma si yaadata naan jette guyyaa 2 keessa si yaadataa naan jette niin eega gaanilleen akkana yaadatuu fi akkana hin yaadanne annallee yaadatu baatu yoonuma fayyee ibsaani na yaadatee immoo guyyaa tokkollee na beekee kalaas sin fodoo naan jeen isin biraa deema maaliif jennaan rakkoo xiqqaa hin qabu jechuun namni wal jaalatee wal jibbuu waan jiru kuni akkasii. Ibsaan garuu fayyuun isaa dirqama. Aashaallee waan fete godhee waan fete dhistullee anillee godhuuf ittiin jira dawaa. Maallaqallee dhangaltillee kafaleef ittiin jira. Arallee nan kannaafi wallaa waan isiin feteen godhaaf. Jaarsa isii wanni nuti argatuu hin dandeenye dalagaa dalagaa dalagaan isaa tun baatii baatii gala baatii galaa baatii sanitti namni dhufeetuma gaa guyyoomta guyyaa 2 bulee deema. Malee mana taa'ee nama dhaabbataa mana taa'uu miti argachuu hin dandeenye isinichaa. An garuu isa kana emma gizeen ibsaan fayye waan ibsaan dalagu waan ibsaan dhiisees nan naqu. Tana durallee guyyaa tokko je'ee akkuma jeetti ani fuudhuuf hin deemati haa fuudhu ammoo fayyinaan kalaas. Fadhu naana dhiisu fadhu ashaa hojjaa jiraatu fadhu ta biraa haa fuudhu fayyuma isaatiin barbaadaa nan naquu waan takka. Akkuma gartaan ibsaan rafee jira. Kalaas haa rafu kanumatti firraa hin ka'e bira ol dabbira. Agartanii ibsaan rafee jira. Bulchaa irratti dawwaleetii yaamee koottuun jeeni mana ganda sheekaa jirra akkana akkana koottuun jeeni. Isin naannolee akkanaa isin biraa dhufu jee bahee yoo dhufee dhufee yoo dhufuu baatee dantaa isaati nannaqu waa'ee namaati garuu an ibsummaan fayyuurraan haajaadha. Yoo inni dhufe jaartiin sheekaa gamas jirti namaan na bira dhufu jira sitti aadiidha hin jeeni. Aadiyumaa rakkoon qabu garuu ala gadi hin bahini yoo dhiira tahee naan jette asitti waraabu deemaa fiidiyoodha yoo inni dhufe dhufee yoo inni hin dhufne akkasumatti dhufuu baate dantaa isaati ni gallaa jechuudha nuti. Annoonni bulchaa barbaadeef maaliif jennaan akkana hojii galchuu fedhe isaan akka karaa kanaan qalbeeffanne akkana hojii galchuun fedhe. Akkasitiin isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota hedduu isin jaaladha du'aayii godhaa fiidhaa warri hangammaan tanaan hojii jirtan galatoomaan isiniin jaa.